Har'ammoo biryaanii akkaataa biryaanii ittiin hojjedhu isin agarsiisa. Isinirree hanga dhumaatti ilaalaa isiniin jechuu jaalladha. Enggidii biryaaniin gosa tokko bichaa osoo hin taane gosa baay'eetu jira jechuudha. Biryaanii lijaajiin hin jira, saamakiin hin jira, baay'eedha kan hojjetamu. Enggidii ani immoo chicken hojjedha jechuudha. Biryaan chickenidha. Enggidii hanga dhumaatti na waliin turaadha. Sa'aatii muraasa keessatti hojjedhe jechuudha. Daqiiqaa xiqqoo keessatti biryaanii bareedaa yookiin immoo mi'aawaa kan ta'edha. Enggidii akkuma argaa jirtanii baay'ee biryaaniin wal qaqqabachuu hin qabu. Akkuma argaa jirtanii ani sirriitti xiqqooshii ruuziin jajjabaachuu qaba. Enggidii hanga dhumaatti na waliin turaadha. Ani immoo biryaanii ofii kiyyaaf kan hojjedhe. So hanga dhumaatti na hordofaadha, na waliin turaa isiniin jedha. Ani baharaatii wantan fayyadameen isin agarsiisa. Dhugaa dubbachuuf hedduu takka mi'aa jechuudha. Baay'ee intola hanga dhumatti hordofaa na jajjabeessa. Warri maatii kiyya taatanii share gochuudhaan na jajjabeessa isiniin jedha. Akkasumas immoo warri maatii kiyya hin ta'in maatii kiyya ta'a isiniin jechuun jaalladha. Enggidii akkuma argaa jirtanii so baay'ee tokko ruuziin isaa baay'ee intinii kan ta'edha. Ariifii kan ta'edha jechuudha. So akkuma argaa jirtanii ani shunkurtii kun akkuma argaa jirtan kana dheericheetan muree shunkurtiin isaa shunkurtii indii waan ta'eef kun kana furdataa jechuudha. Shunkurtiin walii lama misire kanaafuu kana caccaabsaniitu hin beektu yaa'u namni hin beekne hin jiru. Akkasumas gosa adda addaatu jira jechuudha. Biryaaniin gosa baay'eetu jira. Namni hundumtuu akka tokko hin hojjetu jechuudha. Biryaaniin gosa garagaraatu jira. Kan baharaatiin biraa itti namutu jira. Kan immoo baharaatiin isa gosa tokko bichaan itti namutu jira. Enggidii ani gosa tokko qofa hin fayyadamne gosa ofii kiyyaafirree baharaatii qopheeffadhe ofii kiyyaaf jechuudha. Sirriitti mi'aawaa kan ta'edha dhugaa dubbachuuf. Naakin akkuma argaa jirtan lukkuu qulqulleeffadhee lafa godhadhee isaan booda lukkuu kiyya qulqulleeffadhee miicee jechuudha. Akkasiin hin jedhan gadhumatti hordofaa jajjabeessaa isiniin jechuun jaalladha.
Thank you.